Arkafuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa poolisii Oromiyaa oduu arraaf qabannee isinitti himaa dursa oduu ijoo. Waajjirri qindeessaa sagantaa fooyya'insa sirna haqaa Oromiyaa leenjii hubannoo uumuu ogeeyyii haqaaf kennee jira. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa fi biiroon fayyaa Oromiyaa waliin ta'uun akkaataa tatamsa'ina HIV/AIDS ittisuun danda'amu irratti qooda fudhattootaaf leenjii hubannoo uumuu magaalaa Adaamaatti kenne. Amma oduu bal'inaan Ani Bilisee Bayyanaati. Waajjirri qindeessaa sagantaa fooyya'insa sirna haqaa Oromiyaa leenjii hubannoo cimsuu ogeeyyii manichaaf kenneera. Ayyaantuu Lammii dabalata qabdi. Leenjiin kenname kunis namni kamiyyuu tajaajila haqaa qulqulluu fi si'ataa ta'e akka argatuu fi maalummaa sirna haqaa irratti hubannoo uumuuf yaadamee akka ta'e sadarkaa itti aanaa biirootti hoogganaan waajjira qindeessaa sagantaa fooyya'insa sirna haqaa Oromiyaa Koomishinara itti aanaa Abbabaa Laggasaa himaniiru. Qaamoleen haqaa jennu kun abbaa alangaa poolisii, mana murtii, koomishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa, mana sirreessaa keessatti dabalatee kan hammatee jiru yoo ta'u, manneen hojii kun ergama mataa isaanii qabu. Ergama isaanii kana duwwaa otoo hin ta'in immoo kaayyoo waliinii qabu. Kaayyoo waliinii olaantummaa seeraa mirkanaa'ee haqni argame nageenyi dimokiraasiin guddinni keessatti ga'een isaan qaban karaa kamiiniyyuu akka ba'an taasisuudha. Kenna tajaajila qaamolee haqaa akka fooyya'u manneen hojii baay'ee utuu waliin gatin karaa guddina teekinooloojiinis ta'ee ga'umsa humna namaatiin ol gituu danda'aniin kenniinsa tajaajilaa fooyyessanii dandeettiin humna raawwachiisummaa isaanii sirna ijaaruu jechaadha. Sirna haqaa wal gitu uummanni keenya itti quufuu danda'u ijaaru. Naannoo Oromiyaa keessatti olaantummaa seeraa mirkaneessuun amantaa uummanni mootummaa irraa qabu cimsuuf qajeeltawwan fooyya'insa sirna haqaa lafa qabachuun hojiirra ooluu akka qabu leenjii kenname kanarratti bal'inaan ka'eera. Manneen hojii mootummaa hunda keessatti tajaajili kennamuu iftoomina akka qabaatuu fi loogii irraa bilisa ta'uuf fooyya'insa sirna haqaa irratti godhame lafa qabachuu qabas jedhan obbo Magarsaa Addunyaa biiroo abbaa alangaa waliigalaatti qindeessaa garee ijaarsa dandeettii fi koomishinara itti aanaa Abbabaa Laggasaa. Tajaajila haqaa kan kennamu manni hojii hundinuu gahee mataa isaanii haa qabaatan malee galma waloo qabu. Galmi waloo isaaniis inni guddaan sirna haqaa cimaa ijaaruudhaan amantaa kenni tajaajila kennamu keessatti hawaasni tajaajila haqaa sirrii ta'e akka argatu tajaajila hawaasni argatu kunis qulqulluu si'ataa fi dhaqqabama karaa ta'een akka argatu gochuudha. Deemee dhumarrattis olaantummaa seeraa mirgi lammiilee naannoo keessatti akka kabajamuu fi olaantummaa seeraa akka mirkanaa'u jechuudha waan ta'eef kun immoo qaama tokko qofaan galma hin ga'u. Kanaaf akka gurmaa'insa mana hojiitiif mootummaan gurmaa'insa adda addaa hundeessu malee wanti poolisiin hojjetu, wanti abbaa alangaa hojjetu, wanti mana murtii hojjetu, wanti caffeen hojjetu naannee tajaajila hawaasni haqa irratti qabu akka argatu gochuu waan ta'eef waliin qindoomuun hirmaachisummaa hawaasaa qabaachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Damee sirna haqaa jennu kun lammii kamiyyuu kan laallatu, mana hojii kamiyyuu kan laallatu, hirmaannaa hundaa kan laallatu, hubannoo bal'aa dhimma diinagdee, dhimma hawaasummaa, dhimma seeraa, dhimma bulchiisa waa hunda kan of keessaa qabu waan ta'eef lammiin kamiyyuu kanaaf tumsuu qaba. Olaantummaa seeraa gaafa jedhamu humni bakka argachuu hin qabu, irreen bakka argachuu hin qabu. Humni gaafa seeraa ol ta'e dhumni isaa miidhaguus dhumallee hin qabu. Eenyu bu'aa akka argatu hin beeku waan ta'eef kaayyoo dhumti seeraa namni olamanii karaa kamiiniyyuu hojii guyyaa isaa akka manu waan ta'eef lammii kamiyyuu qaama mootummaa mana hojii dhaabbate oduun ta'in lammii kamiyyuu dhimma laallatu ta'uun hubatamuu qaba. Maalummaa sirna haqaa fi duudhaalee sirna haqaa irratti hubannoo gahaa arganneerraa jedhan hirmaattonni leenjichaa. Leenjii kanarraa hubannoon irratti kennamaa jirurraa fayyadamummaa uummataa dheebuu uummanni akka irratti qabu mirkaneessuudhaaf inni qabu guddaa waan ta'eef hubannoo gahaa leenjii gahaa argameera jechuun ni danda'ama. Qaamoleen gaditti hoogganan godina irratti aanaa irratti hoogganan kanarra dhaabbatanii wanta gaarii tokko fedhii uummanni amma itti jiru hanqina rakkoo karaa sirna haqaatiin mul'atu komii karaa kanaatiin jiru hiikuudhaaf tattaaffii guddaa onnee uumaa kan jedhuun. Biiroon maallaqaa fi misooma dinagdee Oromiyaa akkaataa qabiinsa qabeenyaa fi itti fayyadama isaa irratti qooda fudhattoota qajeelcha muummee poolisii Oromiyaatiif leenjii hubannoo cimsuu kenne. Ahmed Garaaddaa
dabalata qaba. Leenjii kanarratti itti gaafatamtoonni kutaa bulchiinsa qabeenyaa, qajeelcha bulchiinsa magaalotaa fi godinaalee kan hirmaatan yoo ta'u, akkaataa itti fayyadama qabeenyaa, qabiinsaa fi dhabamsiisa qabeenya mootummaa irratti leenjii hubannoo cimsuu magaalaa Bishooftuutti kennameera. Marii kanarratti hanqinni mana kuusaa, muuxannoo dhabuu ogeeyyii, teekinooloojiin deeggaramuu dhabuun faanti qisaasama qabeenya mootummaaf sababa akka ta'e ka'eera. Teekinooloojiin deeggaramuu dhabuu fi kunuunsa barbaachisaa gochuu dhabuunis qisaasama qabeenyaaf ka'umsa jedhame. Inni guddaan kan irratti xiyyeeffate qabeenyi mootummaa amma jiru kun adda ba'ee beekamuu. Kana dura xiyyeeffannoon qabeenya mootummaa irratti godhamaa ture baay'ee gadi bu'aa waan ta'eef amma garuu qabeenyi mootummaa bitamee galu maallaqa waan ta'eef akka maallaqaatti ilaalamaan turre duraan. Amma garuu qabeenya guddaadha kan bitamee galu. Qabeenya guddaa bitamee galu kana akka maallaqaatti lakkaa'amuu qaba, ilaalamuu qaba, madaalamuu qaba. Biiroo Maallaqaa fi Misooma Diinagdee Oromiyaatti ogeessi dursaa garee bittaa obbo Tuujoo Naggasaa biiroolee mootummaa adda addaa keessatti qabeenyaaf xiyyeeffannaa kennuu dhabuu fi caasaan humna namaa jirus hanqina qabaachuu isaatiin qisaasamni qabeenya mootummaa irra ga'aa jira jedhan. Qabeenyi baajata biyya kanaa keessa parsentii guddaan bittaarra oola. Wanti bitamu sun immoo qabeenya naanna'ee. Kanaaf wanti bitamu sun immoo seeraan kunuunsamuu qaba. Kunuunsi barbaachisaan ta'e hin taasifamneef. Kanaaf amma sun parsentii guddaa yeroo jennu parsentii 60 fi 70 ta'a. Kanaaf wanti bitamu sun immoo waggaa waggaadhaan hin bitama, garuu haalli karaa qusataa ta'een bitamuu isaarratti wajjinis wal qabatee qabeenyi lafatti tuulamee jiru sun, istoorikee tuulamee jiru sun amma ogeessa ogummaa qabu, ogeessa iddoo sana madaaluun illee akka hojjetamutti caasaan illee bifa haaraadhaan irra deebi'ee qoratamee sirreeffamee hojiin qabeenyaa sun sirriitti akkaataa mootummaan barbaaduu fi diinagdummaa mootummaa mirkaneessuu danda'uun leenjiin bifa garaagaraatiin kennamee hojiin sun gara ammayyaatti illee akka dhufu. Qisaasama qabeenya mootummaa amma jiru hambisuuf seerotaa fi dambii itti fayyadama qabeenya mootummaa hordofuun hojii irra oolchuun barbaachisaa ta'us himu obbo Tuujoon. Raawwisaa yeroo yeroodhaan gamaggamuu qaba, xiinxaluu qaba. Garaagarummaa jiruu fi amma jiruu fi dura jiru xiinxalee adda baasee bu'aasaa safaree gamaggamee gabaasaa dhiyeessuu qaba. Qisaasa inni gara sanaan dhufu biyya kana rakkoo guddaa keessa galcha. Dhabamsiifamuu qaba qabeenyi tuulamee jiru kun. Maloota dhabamsiisa qabeenyaa jiran ja'atu jira. Ja'an sana keessa akkaataa mana hojii sana wajjin deemuutiin akkaataa koreen dhabamsiisa qabeenyaa iddoo sana jiru sana wajjin adda baasee manneen hojii mootummaa birootiif kennuun barbaachisaa yoo ta'e dabarsee kennuu qaba. Carataadhaan yookiin haraajiidhaan baasee dabarsuu qaba yoo ta'e adda baasee qulqulleessee ragaasaa guutuu wajjin adda baasee dhabamsiisuu qaba. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaas akkaataa qajeelfamni ajajuun raawwachuu akka danda'uuf humna namaa gahumsaa deemuun akka barbaachisu himameera. Qisaasa'ama qabeenyaan wal qabatee hirmaattonni gaafilee garaagaraa kaasaniiru. Gaafilee mana keessaa ka'aniif deebii kan kennan qajeelcha muummee poolisii Oromiyaatti daayiriktarri bulchiinsaa fi qabeenyaa Koomaandar Dastaa Mokonnonii fi itti gaafatamaan damee bulchiinsaa fi loojistikii qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Komishinara Gargaaraa Muhammad Ahimadi. Mootummaan akkuma birrii irratti xiyyeeffannoo kennu qabeenya mootummaa irrattis xiyyeeffannoo sochoo kan hin sochoone dhumataa irratti xiyyeeffannoo kenne hojjetaa waan jirruuf sana guuttachuun gahee keenyaa jechuudha. Caasaarra ni jira, barreessaa nama tokko gochuudha. Check in the balance. Ani nan galchee inni kun immoo baasisaa hojjetaa jechuudha. Wal dubbisaa jechuudhaan baalaansiisaa. Kan hin taane taanaan namni tokko waa lama hojjechuun itti gaafatamummaadhaa fi nama saaxilaan. Kanaan deemamuu qaba. Kan ammoo namni nu olii hin jiru mana kana qabeenya kana sirreessuudhaaf. Yeroo binnu waan bu'aa hin qabne binna yoo ta'e keessa sana qulqullummaan hin jiru yoo ta'e dubbiin achirraa ka'a jechuudha. Qisaasamuun achirraa jalqaba. Waan kwaalitii qabu, waan qulqullina qabu yoo bitame qabiinsa irratti yoo rakkoo ta'e illee xinnoo dandamachuu danda'a. Yookaan waan hin taane bittaarraa kaasee seera isaa eeguu yoo baanne qulqullina isaa waan qulqulluu bituu yoo baanne odoo ittiin fayyadame kisaaraa lama ta'a jechuudha. Isaas kan jiru immoo erga galee booda akkamitti amma istoorii waan wal qabatu waan isin kaastan kun hanqinni iddoo hunda jira
hooggansi xiyyeeffannoo akka itti kennu laallee gadi buusinaa ofii keenyaa isa waan sirraa qabuun sirreessinaa. Haala itti fayyadama qabiinsa qabeenyaa fi qisaasama irrattis qajeelchi muummee poolisii Oromiyaas xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'uunis himameera.